Rahimahullah. Imaamu Shaafi'iin guyyaa takka mana Imaamu Ahmad dhaqe. Hoggaa mana Imaamu Ahmad dhaqu, Imaamu Ahmad sheekha isaa waan ta'eef, sheekha kiyyaa je'eeti intala isaatitti hime. Intalti Imaamu Ahmad haafiza. Taree fuuntan asii dubbatan akka intala Imaamu Ahmad Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Takka taatus bara kanaan lammaffaadha, amata fuulduraa ka dhibbaatamaan akkasii eebbifamtu Rabbi nu haa godhu. Wallaahi, yeroo reef asii dubbatan intala Imaamu Ahmadii yaadan. Intalti Imaamu Ahmad haafiza ta'uudhaan wajjin faxina turte. Abbaa isiitirraa seenaa sahaabaa dhiisi, seenaa ulamaadhaa abbaan isiidhaa isii bira guduunfata yaa jara keenya. Maal jeen? Imaamu Shaafi'iin imaama sheekha kiyyaa, yoon du'ellee isan dagatin jeen. Namni sii dhiisu isa jeen. Amala isaatirraa Imaamu Shaafi'iin nyaata nyaateen guddisu, nyaata waa xiqqisho nyaataa jeen. Intala isaatitti hime. Lammaffaa, hirriiba hin rafuu jeen hedduu. Amala akkanaa qaba, yeroo hunda ummataaf dhaabbataa jeen. Garuu wanni isii mudate halkan san faallaa ta'e. Imaamu Shaafi'iin gizee dhufuu nyaata gizee dhiheessaniif akka gaariin nyaate irra. Eeguma galgala gachiise subii ka'ee salaate. Intalti Imaamu Ahmad maal gaafatte? Abbaa, sheekni kee kun nyaata hin nyaatu naan jette. Edammoo akka gaariin nyaate. Anna dhagayame akkam jetteen. Jechi ati naa himtee fi sheekni kee wal faalleesse jetteen. Waa intala fatiin akkanaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin jedhi jedhan. Jennaan, tana gaafii sheekuma kiyyaaf hin dhiheessa. Innummaan deebisaa si haa deebisuu jeen Imaamu Ahmad. Sheeka kiyya Shaafi'ii, intalti tiyyatuun ati humaa hodduu waan nyaattu jeetin itti himee, har'a nyaata hedduu nyaate, dubbiin teetii fi sheeyni kee wal faalleesse, walit araarsi naan jette intalti tiyya, sheeka kiyya akkam jetta jedhan. Imaamu Shaafi'iin maal jedhe? Dhugaadha jedhe. Wallaahi, guyyaa 3 qoonqoo malee akkana jira jedhe. Har'a halaalii fi haraam, dhiirti halaalii fi haraam addaan eeggattu addunyaa gubbaa dhabamte. Manumaan dhiira halaal carraayitu irraa nyaadhu dhabeetiin guyyaa 3 agabuu oole jee. Har'a mana imaama kanaa nyaata halaal harkadhe, har'a garaa guuttatuun qaba jeetiin nyaadhe jeen dhuguma. Qalami jirre. Isin lammaffaadha. Halkan edaa rafaan bulte, sheekni kiyya rafu halkan dhaabbataa bula, hifzii quraanaa qaba je'eetiin himeefi ati rafaan bulte, miciyyoon tiyya bakka tanatti si qayxe jeen. Ammas deebisaatti kanni jeen, dhugaadha jeen. Wallaahi, gideen gachiise ati udua ishaa'iitiin qaba jeen, hin rafne, udua ishaa'iidhaan salaateeni subii salaate jeen. Garuu ciisee ol hin kaane, waan islaama rakku quraana islaamaa keessa deebisaa 80n itti kannaa bule jeen. Allahu Akbar. Inni bakka ciisutti rakkoo islaamarra jirtu qur'aana islaamaa ka hifzii qabu saniini rakkoo islaamarra jirtu, rakkoo 80, masalaa 80 halkan takka qopheessee deebisaatti kannaa ture. Kanaatu udua ishaa'iitiin subii salaachise. Quraan akkana wajjin jiraatan salafoonni dabran jara keenya. Ciisanii wajjin hin rafan. Aboo, firaashin kun natti hin tolle, makaddaan tun natti hin tolle, makaddaa jijjiirataan bulan. Namni halkan dhaabbataa bulee guyyaa hojii uummataa irratti hirmaatee quraana hojiitti hiikaa ture. Akkana ture salafni. Bokkas Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya warra ciisullee fikiraa islaamaa itti hiikatti kan Rabbi nu haa godhu. Oo, Rabbi nu haa godhu. Quraana qolqabnee quraanaa wajjiin Qur'aanu kariim jennee footoo kaanee Feesbuuka gubbaa gad lakkisuu miti. Ka qooda irraa hin qabne yerana. Dhugaa yoo dubbannu taane, aboo, quraana gajja'a dhugaa. Wallaahi, quraana dhugaa beela isin baasa. Dheebuu isin baasa. Ummata islaamaa, quraana dhugaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.